management entry is limiti maybe entry yoro latest tau mala risk management iraju amaga phase 1 dalena jannu phase 2 duf step 2 megare kuma saddeti jenne kuma shan dalagen jira trade laman fulle laman ra to kolusin te to komo wini sorry sadin fulle saden ra to kolusin te lamammo wini te amaga torbetti anu tindab torbetti anu kuma shanin kaba kuma megan dalau kaba kuma sadi like maybe oga gari yani oga gari ogan kuma shana kasi extra kabu kampani tana lose goru daf kuma shan idau kudani kudashan yachu so amma oga kana 2% ifan god gar 1% ira si bareda ju amma ga step 1 pass go the step 2 step 2 zi halu masan infidel garu 4% wan lay dollara kuma me kare kuma afur risk rewarding ke akkuma reefutti 1% yoo hadde butate risk rewarding ke 1 to 3 yo jenne humni takka kuma me kare kuma sadi trade lama qofa sirra barbada kunis ichi boda challenge hana pass go te ajannu fakkeenya framework cheat code wan jaw jira khanan singarisa challenge ke pass go te so refun tana when you risk go ne 1% account tana yo lose yo khan dabdu taate kuma khudani jan amal go tare 0.5 risk go challenging accounting te rate 0.5 risk go so 0.5 in risk rewarding ke yo 1 2 3 the make are amaga 1.5 jechun dollar dibashan yo 1 to 3 risk rewarding kenya te make atare khuma fi dibashan lal accounti tana mekam bitte you can get I can like promising is in good and mentor to kuang kana sini kaisa public arati be khatin sini mujra gabada amma ga account na onna $10 dibashan I think most of company dollar dibashan ya from dibbi so khuma mega dalaide khuma dibashan dalaide amma khuma dibashan an ke khana yo bigina da dara withdraw godat babat oga gari bafarille difatum bare dara dibashanan wanati ati gotuti bafar khan oga gari company gari 1% withdraw siya yanti gari namo I think 0.5 khun pakanya dollara khuma khun dollar dibatorba garagaruma ka ba FTM or founding next the founding pips yo faydamte khuma bi dibashan ra withdraw godotuni gandesh so amma fi khati fi mega kabdare khuma dibashan kabta amalle bekadu khumni bani kabda so 0.5 in ittifuftamma 0.5 amalle so 0.5 ogga garte bafari wanaka maybe khumashani qabdu khumashani ogga dalaide ichbo da garte 1% an ittifufaju 100k makhanara men mujanto ko khanara barate 100k makhanara I think amantana over like millionaire lamu mosadi kaba 100 marra 100 rankane sorry khuma khudan rakhay malif consistency da personal account do na khoni pro ma jannu personal account dollar dibbata ka deposit go na jannu dollar dibbata ka deposit go na jannu so 1% risk go takao 2% takao 3% ajannu akanya dollar ma khudan risk go dollar khudan risk yo khango to taate dollar khudan risk ratio kenya 1 to 3 da yanne dollar khudan me kare fakanya risk ratio mahal beda isa abdi jamin si fudara mijahan fakini watte kuna ke isa dira daku tidak kalah jauh dari itu sini besi dah gawe kan sini tu kan sini bo ani arti ya cuma isa arti ya fudara je fudara wes itu tu ke madia tu natu jangan berkesan lagi ke je tuavin dollar shantam far when you lose guru kop no
doolaara kudhan irraa eegaluu qabda. Doolaara kudhan irraa eegaluu qabda. Yoo luus taates doolaara kudhan stop lossiin kee doolaara 100 irraa doolaara 90 qabda. Like doolaara 100 kana buloo goruudhaaf ati yeroo meeqare yeroo kudhan takka kudhanii olii jechuudha. So sanifu wanni professional fi retailerota tahisaabu warra beginner adda godhu tokko risk management jedha jechuudha. Lammaffaa gartee emotion. Lammaffaa emotion. Yoo emotion kee control godhuu dadhabu marketa keessatti akka gartee namoonni hedduu dhaadheessan sanii miti garuu simple ta'ee framework yoo follow up goote maallaqa illee meekni goota garuu barumsa sirraa barbaachisaa consistency obsa qabaatu fakkeenyaaf kuni geema gartee intu jaara san osoo hin ta'in amma fakkeenyaaf doolaara 100 kana guroo godhe si obsa qabaatti. Withdraw osoo hin goone sell qofa goone baalaansii keenya. So saniifu risk management khayn dagatin gaafin nudura gaafatama khaysa tokko waa'ee risk management ti waa'ee risk management ti amma isa kana doolaara 100 kana yoo kan qabaatu doolaara 100 waan guddaa dhugaa isiniif doolaara 100 kana flip godhuu dandeessu doolaara 100 yoo kan gartee consistency qabaatu fakkeenyaaf doolaara 10 risk godhi doolaara 30 awar wanna tidalay Salam. Life range rabar. Yeah, so dolara dibba kana nama consistency no jati yo taate dolara amma jolle eddo ga version dolara shanin egalin janiu akana chun dolara shan dolara dibbara dolara shan risk god 1 to 3 rati dolari TP nisa 1 to 3 the most low TP rate TP chun take profit yachun TP chun take profit yachun so TP ke yo dolara kudashan taute 1 trading ke stop losing ke dolara shan dolara yo kan hit sigor ute dolara me kare wanni inni hit sigor market kaisatti like you can lose you can win one kanota kan efkesatti be ko oguma trade fudot wannota sigar garo kaisa oguma trade fudot like trading ki yakun akka stop loss qabaddu trading ani furad de khoni like TP na daw taka stop loss na daw stop loss mo furadu TP kay khadu stop loss kay khadu dis hanga inni 1 2 3 dakutti inchufatin hanga 1 2 3 inni risk reward dakutti inchufatin hanga inni stop loss khayit sigorutti inchufatin movement hille ingodin stop loss khay yo kan garte ogga fundamental qabnu male fundamental chun ogga CPI wonnota garagara fakkanya amman tanare fundana mal jenne saddeti chanarratti yo entry kan entry god yo ta'e saddeti cina boda yo fundamental jiru yo ta'e yo garte yo kan garte news tin jirata de stop loss khadu bakka entry god san so sanifu lal dolara shani negal like consistency dan torban to kot dolara khana garte dolara shanan kana garte goro dande yo kan garte trade ato barba so trade achun is a long term tiad 1 year eddu naman jawnan trade achun is a torbani jia osonte long term so dolara dibba khan yo dolara takkan egalteu trade dolara takkayo fudatu egalteu believe me amanitan dolara dibba khana guddusu dandees yo kha birri khumatan guddusu dandees yo greedy inta chud refun tana framework isan indagatina wannota refu jesan so top 100 mal jenne
greedy to get rich jen percentin dhibba marketa keessatti warra kuf maal jenne doolaara dhibba kana kuma dhibba geessu barbaada. Doolaara dhibba kana meeqa geessu barbaada? Overnight trade tokko irratti bar doolaara kuma naa godhu barbaada. Garuu doolaara takkaan yoo doolaara takkaan yoo trade fudhatee doolaara risk reward isaa doolaara 3 ta'u ta'e namni kun consistency gartee trade ta'a. Garuu trade maaltu gartee isa kuffisa jendaree kun tana namni immoo boodara dhuftan maybe akka isiniifutti dafee tujjaaru jechuun suni waan biraatii miti akkaawuntuma isaa tana gartee kuma doolaara dhibba takka dippoozita godhee har'umaan tana gartee like torbuma kanatti yookaan ji'uma kanatti like hojii isaa muruu barbaada yookaan tujjaaru barbaada jechuudha. Wanni gartee namni kulleessan inni dura inni lamada 60% warra gartee quit godhu jenne ji'a dura irratti. Fakkeenyaaf maarkeeta irra dippoozita godha maarkanii ni gubu. Stop loss fi marketa keessatti gana meebitti yaa risk management marketa keessatti gana itti dhufu ta'isa like mistake kuma takka kanamatti account na dhabda mistake kuma takka stop loss ma kana fada gatta takaahu lot size ma kana fara doggoran guddoo fa bante accounting dura in malus mataat ichi booda namoonni gariin maal godhan they quit abdii muran jechuudha. Kun ammoo amata lamatti kun ammoo remaining after 7% hidha jechuudha. So top trader and successful trader kan ta'u warroota 1% hidha jechuudha. Kuni khani khamir maallaqa bololosonti beekumsa kabololu obsa discipline kan qabaatu jechuudha. So discipline like are shantam di toko fasani lama fa gafini dura lama fa gafini dura lama fa why brokati yero idus manifin brokan Ethiopia kaisa license ka bunjiru fasani lama fa a pro form accountant I think we're beta nutin namonni Ethiopia hedun like sera ofita kauma wa kaisa equity aging refund and update gote turte trade and bakata kataniti accounti copy godani jette sera company follow godi sera company da oga wa trade gotu sera khay osontani sera khay ndalagu sera company follow god barreeffamni kuni equity achirraa ilaa barreeffamni kuni company equity ajjeta ta perform right like ati keleva igota mi sirra keleva akijani ai faydamna jannuti so namni rumi da ka khaisa taayeti signal ka groupi taadin trade godan ani se ati county gosata ka betani ati sell godi ani buy godi sorry ati sell godi ani buying god like mal jannan aging jannan kan so they know IP address wan kamani please share follow up god go wa trade god share khas kaise tino jot amma sisi nama gaaf tokko maal jesa khiyaan tokko wali falamnaani rabbini baytaami je bari ani rabbi waan kanaati je kanya qaama khay rabbirani baytaan baytu so campaign ati argaa qabdu suni jarri sun rabbi waan saniiti jechuun campaign sani jala gubba beekan jechuun waan ati gootu ni beekan so saniifu seera eegi inni durasan inni lamada brokan seeran qabu je inni lamada ogga trade gootu oggum barsa darara welcome ya thank you ogga trade gootu
Itoophiyaa keessa yoo jiraatte kaampaanii laayisasa allaawisi gootu yoo laayisan qabaanne paasapoora kee KYC ichi booda si gaafata waan ta'eef. KYC jechuun eenyummaa kee. KYC ichi booda si gaafata waan ta'eef dura ruulsii isaanii dubbisi. Ruulsiin isaanii maal accepti godhan. Paasapoora moo diraayivar laayisensi moo digital ID gartee amma Itoophiyaa isa dhuftana ni godhanii. Tokkoffaa san. Inni biraa I don't know gaafii inni biraa maal ture. So inni biraa niwusii fira laaluu qabda akkaram thank you. Niwusii fira laaluu qabda kaampaaniin gartee niwusii follow up ni godhanidha san fira laaluu qabda. Gaafiin amma laal gaafii reefuun tan isin deebisa jee keessa amma kara gaafii dabarree mire sana quba qabaadha. Waa'ee kaandala sadii thank you Rooni giftii hannaa jirtan. So waa'ee kaandala sadii namni tokko wanni gaafate kaandala sadii jechuun waan biraatii miti. Deeyiliidhaan waliin line up godhanna. Kaandala sadii jechuun Cosmodo waan jiru jira. Cosmodo Q L Cosmodo. Cosmodo jechuun founder isaanii lammii Maleeshiyaati. Lammii Maleeshiyaati. Maleeshiyaadhaa fi Indoneeshiyaadha. Nama lama walitti dhufeeti tuulsii sana kireet godhanii New York session irratti trade godhaa turanii warroota hedge fund fi bank traderootaaf. So Cosmodo jechuun paatterniin isiin irraa dhufte tokkoffaa head and shoulder. Wanni itti barsiifnu wanni itti trade goonu waan girdoo duubaatii miti. So Cosmodo jechuun head and shoulder irraa dhufte tokkoffaa. Head and shoulder chart pattern irratti namoonni beekajeen abdii qaba. Lammaffaa punching bag waan jiru jira. Punching bag jechuun nama gartee mormasaa duubaan nama tokko jira ka gartee gurmuu tana gama duubaatiin guddatu. Gurmuun isaatuun gama duubaatiin utaalu akka gartee ol ka'aati. Namni pomponchii daawwattan yookaan kaartuuna daawwattanii beeytan Cosmodo waan jiru jira. Mucaa tokko jira ka dhukkuba qaba gurmuu bagartee mataa gadi kana ol ka'aadha waatuchi irratti mayri. So mucaan suni seenaa gartee pomponchii san keessatti akka malee daawutii qaban wannoota garagaree qofa jechuudha. So Cosmodo jechuun waan sanirraa kireet godhanii waatu duuba jira amma gaasan yeroo biraan ibsa. So tokko kufinsa tokkoffaadha asiin kufinsa lammaffaadha asiin sadaffaadha. Head and shoulder wanni kuni paatterniin tun head and shoulder ma jechuudha. Afaan biraatiin namoonni tokko as baanii eega Cosmodoon baate booda candle ranges ni janiin yookaan candle range jechuun CRT janiin candle ranges ni janiin. Kun ammoo CRT total soups ni janiin. Like wannoota kana toolsiin hedduun retaileroota bira jirtu. Like gamana wali fuudhaniiti fidan. Garuu toolsiin tun tiyyaa miti nama kanarraa hin fide hin jaan. So wanni kun waan garagaraati dhufe jechuudha. So amma inni kun head and shoulder kaandala sadirraa uumama. Head and shoulder kaandala sadirraa uumama. Can be weekly, power of three, can be weekly or daily and then monthly, like any time frame for the Cosmodon candela sadirra umama jechuudha. Cosmodo jechuun candela sadirra umama. Inni itti aanu head and shoulder leen akkas. Inni itti aanu session in 90 minutes irraa umama.
intraday trade irratti 90 minute ebda yookaan market cycle earning irratti session 90 minute irraa uumama. 90 minutiin kuni bakka sadiitti adda qoodama. Sadii baay'isuu sadii meeqa? Sadii baay'isuu sadii meeqa? Sagali. Right? Sagali. Hoggaa kana inni kunis splitta yookaan adda ba'a. Adda ba'a. 90 minute cycleinis kunis adda ba'a. Maalitti awarratti sa'arratti jechuudha. Waan awaa market cycle irratti waan awaan marret adda baha like waniin yeroo hedduu complicated fitting godhna jechuudha. Amma nama waan kana nagaafate niin beeku. Akka lootu wayitti gartee boolla garagaraa seeneeti firra complicated godhu jira. So waan awaan kuni 15 minutes adda qoodama. Market cycle irratti yookaan ebda irratti. So kuni sessionidhaan wal qabata jechuudha. Sessionidhaan. Amma gaa kaandalli kun akkanatti takka lama sadiitti bakka sadiitti split tahaa jechuudha. Intraday trade irratti. Kuni hoggaa daily fayyadamnu kaandala sadii jechuudha. Sadeen hoggaa continuation trade irratti takka 18 takka yoo waan awaa ta'e 90 minute kareefuu irratti yoo sa'aa ta'e kan weeklyidhaaf fayyadamteeti yookaan kan daily fayyadamteeti sa'aa takka ta'a. Ka sa'aa takka kaandala sa'aa takka yookaan lamaati. Maaliif yeroo tam gartee maarkenni continuation godhu jiraaf gartee manipulation godhu jiraadhaaf. Yoo immoo 4 awaa ta'e focusing keenya hamma taaree 90 minute cycle irra tahaa jechuudha. 90 minute cycle irra ta'a. Amma gaa waa'ee maalirra jirra? Waa'ee cosmode irra jirra yookaan 3 pattern ka jennu. 3 pattern jechuun head and shoulder jennee patternii maalirraa dhufe jennee punching bag irraa dhufe jenne. Waan kana duuba kan jiru head and shoulder. So head and shoulder kaandalma sadii bakka sadiitti qoodama. Sessionidhaan 90 minutiidhaan akkasanitti adda qoodamaa jechuudha. Gaafiin I think deebitee jeen abdii qaba. Inni itti aanu waa indicator sessioniiti. So indicator sessioniin an fayyadamu kan reefu isin garsaa ture ICT kill zone pivot kajuwan. SMC session kajawu ni jira. Inni sun xiqqishoo time irratti rakkoo qaba. ICT kill zone ka pivot kajuu kan. Forex index irratti Asian index irratti diidama hanga zeerooti. London lamarraa hanga shaniiti index irratti. New York AM'n 8 cinarraa hanga 10 takkaati. AM'n ganama lunch time irratti focusing goonu. PM'n ammoo 13 cinarraa hanga 16ti. Forexin ammoo New York'in torbarraa hanga eegaati 12ti jechuudha. Ichi booda wanni ati gartee irratti aad gootu hin jirtu sani. Inni lamadaa waa'ee taayimii. Inkee yoo New York time irra kaate trading view keet irratti illee New York takkarra kaata takkaa yoo Itoophiyaa taate I think Itoophiyaan asirra hin jirtu na fakkaata Addis Ababaa yoo jiraatti hin beekne biyya ati jirtu irra kaataa jechuudha sanii waliin laayinaa godhate. Thank you. Khalifa, thank you. Inni lamadaa maal jennee gaafii maal fakkaatunis. Inni lamadaa maal jennee thank you hundi keessanuu galatooma. Inni lamadaa maal jennee continuation irratti gaafii lamadaa continuation irratti. Yes. So continuation of got continuation of got and the previous day sweep out in Barban. Oga garte market kata uyote open godeti open gode. Let me show you. Open godeti continuation one tef yohan daily tautates yohan weekly tautates market open godetuma
Kana barbaanna laal. Lawyer Toffe, welcome. So yoo kani continuation trade ta'e akkana barbaan. Akkana jechuun law of the day hin barbaannu beekadhu. Maarkanni ture law of the day kam nu kannee ture Friday nu kannee ture. Monday continuation trade. Takka yoo Monday si kannee Tuesday fi Wednesday fi wannoota garagaraa keessatti hoggaa gartee trade goonu akkana barbaan. Kenya yoo kan sell goonu taates yoo kan buy goonu taate the same akkanuma. So markanni open godheeti 12 AM in 12 AM irratti markanni yookaan 18 irratti open godha. Asian accumulation si godha yookaan AMD jechuun accumulation AMD jechuun waan biraati miti. AMD jechuun amma gaa sessionii nu fayyadamna kana. I don't know like if I want to fayyadamu jiruuf. Yo kan kameraan irra jirre ifaa tokkoon wanta goraa ture. So asiin markanni openidha. AMD jenne accumulation amma London to law of the day si hanala London manipulation si god tana qabaddu London oga manipulation si gode New York keessatti mal arkatta distribution arkatta AMD jechuun accumulation Asia and Asian accumulation London and M jechuun manipulation D jechuun distribution jechuun amma reefun tana maalin je cosmodon sadirraa dhufte jen amma kan dalli reefu jenne sun inni dura maal taare sideway ta range jechuudha accumulation jechuun range uma jechuudha laal waan biraati yookaan sideway jechuudha manipulation jechuun headii sani yookaan mataa keessaa gabbee reefu jenne san head and shoulder jechuun ilmoo namarraa dhufe reefun tana maalin je cosmodo jechuun mucaa tokkorraa dhufee jenne mucaa gartee dhukkuba tokkorraa so headiin mataa fakkeenyaaf head and shoulder jechuun akkuma lama namaati head and shoulder jechuun mataa keenya shoulderal keenya gartee hagama gubbaati shoulder keenya lamaan jechuudha bitaadhaa fi mirga amma manipulation kasi uume kamere reefun tana time irratti ammoo session irratti manipulation kasi uume London so kandalli sadeen kareefoo maal taaremma distribution jechuun yookaan marketni order san fuudhee distribute godha diinoo maal taaremma kandala gartee sadaffaadhaati jechuudha so afaan biraatiin pattern hoggaa bakka addatti baate akkana fakkaatti akkana fakkaatti so Asian accumulation London manipulation New York distribution jechuudha hoggaa kana kandalli sun kandalli gartee inni low time frame itti kana fakkaata kan bullish sun kana fakkaata isa kana jechuudha open godheeti markenni open godheeti low si godhee eessarratti toora gartee London kana keessatti New Yorkin reefun tana maal jennee change of state of delivery kan gartee kandaluma isa gartee manipulation si godha san manipulation gamma beekadhu previous day in ta'u session malee so maalif continuation trade godhu jira waan ta'eef so entering Kenya gap kanarratti kuni most of the time risk rewarding ke 1 2 3 yookaan 1 2 4 tahaa jechuudha kana gaafin bira geesse hangana kunis fakkeenyuma sanii markanni open godhee accumulation manipulation and then distribution jechuudha closing beeraa gartee markanni distribution godhe so open high low close jechuudha kandalli information sadi market cycle rate 90 minutes saniitu adda qoodam
So 90 minutes cycle jechuun open yookaan high low close power of 3 hoggaa jechuun open high low close jechuudha. Amma kuni hourratti yoo split goone kandala sadii 4 hourratti illee kandala sadii ta'a jechuudha. Kana fakkaata gaaffiin na bira jirtu I think guutuun isii deebisee jeen abdii qaba. Viidiyoon live sessionin keenya waan biraa ta'a guyyaatti aanu yoo qabaattan warri immoo live jirtan yookaan TikTok jala jirtan wanni isin dhibe yoo jiraate waan inni naasoo irraa gaaffii gaafatuun carraa keessanii jechuudha. Kalau kormani gari. Hai, boyo kormani jirane. Bona manta. Aya, yo waju. Kali tadi. Ani kormani kamu mi gari jurukan. Am tu da me mantan oh uje gara mama. Mulateni. Yeah, thank you. Takkan dagadde gaaffii takka waa'ee Proform account irratti se'a. Engineer Fahmi ni jirta? Thank you, Engineer Fahmi Galatom. Thank you, hundi keessanuu galatoma. Thank you. Yaa industiriin tuni badaa jirti yoo walumaan sisreessine maleedha. Maarketa kana kara biratti gartee oofaa jiran. Gaaffii takka taniin dagadde waa'ee Proform account irratti Proform matching fayyadamanii Proform matching isa gartee hunda sii kaa'u garaagarummaa fiicharaatiif CFDJ namni gaafate kanamma warra Ameerikaati maybe I hope isin keessa jira yeen abdii qaba. Garaagarummaan CFD fi fiicharaa CFD jechuun kaampaanii gartee keenyaaf maarketa keessatti waa hedduu jira ogaati trade gootu. Waa hedduu jira. San keessa stock marketaa jira, future jira, forex jira, crypto index and wanta gaa bondiidhaa fi economic option gaa trade ngoonu yoo gootelle maybe accounting guddoo mala you can trade jechuun wanni ati barattu gartee trade illee maluu ni dandeessaa jechuudha. Amma gaa CFD ogaa jennu fakkeenyaaf naas 100 forex wannootuma kana jechuma waan biraatii miti. Amma gaa garaagarummaan isaanii tokkoffaa biyya irratti garaagarummaa. So egaa meta trading 5in Ameerika irratti block taate. CFD kaampaaniin hedduun allow isin gootu. Yoo godhanillee hara trade lookaa fi match tradeadhaan allow isin godhanii jechuudha. Fakkeenyaaf kaampaaniin alaabaa gartan tuni I think beeytan jeen abdii qaba 5R jeniini. Kaampaanii Ameerikaati garuu Ameerika allow hin gootu. So kaampaaniin Ameerika allow gootu isaan gooti tokkoffaa US jedhama fakkeenyaaf market kajoo kun isaan gooti trade laakaadhaan jechuudha kaa'u match tradeadhaan allow gooti inni duraa sanii inni lamadaa fiicharaa fi CFD'n garaagarummaan isaanii seetii garaagararraa uumame. Fakkeenyaaf naas 100 jala istaaka garagaraa jira. Keessaafuu commodity istaaka garagaraa kan akka Microsoft wannoota garagaraa jira. So isuma kana Ameerikaan future gooti. Ameerikaa birarratti. Maaliif? Ameerikaa biratti burookaan earningi ka barbaadaniif akka gartee earningi barbaadaniif future maasii openii fi close qaba garaagarummaa qaba sanii guyyaa birallee raayina hasawa. So saniifuu naasuma 100 tanaatu imini naas deegu akka gartee leveraging qabu future leveraging qabu kontraata jechuudha. Ji'arraan kontraata kafala wannoota garagaraa jira garaagarummaa hedduu jira. Akkasuma akka micro irratti illee trade godhuu dandeessu. Imini naas deegu yookaan MQ naas deegu jetteeni. So amma gaa warri future isaan san gartee si dhiyeessaa jechuudha. Inni duraasan inni lamadaa future Proform future garaagarummaan isaanii activation fee qaban. Oggaa bitattu ji'aan waan kafaltu jira jechuudha.
CFD ammoo one time fee waliigallachuun fee oguma takka kafalta fakkeenyaaf kumni dhibbii ittiin kuma dhibbaa afur kumni doolaara 500 boodan kafaltu CFD ammoo fakkeenyaaf CFD doolaara kumni dhibbii yes cheapidha but monthly fee qaba jechuudha fakkeenyaaf oggaa gartee paas gootee activation fee qaba monthly illee gartee waan kafaltu jira jechuudha fakkeenyaaf amma founding future tuni top Americaadha fee qaba akkasuma monthly qaba yookaan ji'aan waan kafaltu jechuudha yoo kana skipping godhee taate campaign an fayyadamu keessa founding next in fayyadaman fakkeenyaaf founding next in activation fee qabdu jechuun yoon pass godhee waniin isaanii kafaluun jiru jechuudha yookaan monthly illee kafalu inni itti aanu kontraata wanni ati gartee kontraata banuu dandeessu yookaan lot size ati banuu dandeessu garaagarummaan isaanii sanii wannoota hedduu garaagarummaa isaanii perform match tanarallee seentee dubbisuu dandeessa founding next in fakkeenyaaf monthly one time jechuudha wanni ati kafaltu kana fakkaata har'a gaafii hedduu deebisa jeen abdii qaba Yeah, thank you. And you nothing. Namonni milki affecti logo qaban kun hundinu barattoota kiyya nama narra jajjabaa jira nama barattoota adda addaa jira kun fakkeenyaaf madda walaabuu hundaa jira innilleenis yeroo gabaaboo barsiisaadha warra maarketa baratu jiru yes akkasi waa hedduu akram hundaa jira ijoollee hedduu jira namoota hedduu jira barattoota jajjabaa gartee kanu caalu oomishaa jira barattoota jajjabaa kanu caalu akkasi tokkoffaa asirratti wanni ibsuu barbaadu wanni maarketa baratteef wanni rabbi si barsiiseef namaan cunqursoo son ta'in ofillee jirtee namallee jijjiiruudha anillee waan hin beekumsa isin share godhuuf akka ati narraa barattee deemtee siginaalaa fi gartee namaan iskaan gootu son ta'in ofillee jijjiirtee namallee akka jijjiirtu kana mataa keessa qabadhu traderoonni hedduun xiqqoo barataniiti siginaala investmentii goota maal goota jedhanii gartee nama akka malee godhaa jiran soo saniifu ani kara kiyyaan wanni beekumsa kiyya isin share godhuuf tokkoffaa akka ofillee jijjiirtu takkaa'u waa barattu lamada akka nama si boodaan dhufullee waa barsiiftu soo maarketa keessatti gaafa barattee galma geesse namaan gartee maallaqa gartee daleetisan posti gootee akkasuma gartee hootu tujjaarettee beeksisa kan godhatin jechuudha akka fakkeenyaaf namoonni hedduun hojjetutti soo saniif wanni barannuuf tokkoffaa of jijjiiruu laali hawaasa keenya keessatti wanni jiru ka ija banatees nutti ija banata malee nuuf ija hin banatu soo saniifu maarketa gaafa barat ija hawaasaaf banadhu malee ija hawaasatti hin banatin so amma warri digital market hubatanis ija nutti banataniitu nu mahatan malee silaa nu banataniitu nu fayyadan hin jiru followerleen fakkeenyaaf warri tiktok irra follower qabus akkas so saniifu oggaa baratte please baratuuf teessa marketa keessa trade godhuuf teessa gaafa trade goote flaxi goote wannoota garagaraa gartee nama garisoo son ta'in ofillee jirtee gartee akka namallee jirtu trade jechuun isa wariyaadha jenni isa loltuudha jenni loltuu galmagaa nama abdii qabu nama gartee kaayyoo qabuutu isa keessatti galmani geessa yoo wannoota reefu ani gartee qabxiilee ani kaayessan qabatte jechuudha eni nama feete ta'e nama kutaa marketa gartee nama gartee barumsan qabaanne fakkeenyaaf ijoollee hedduun nu keessa jira nama hedduun nu keessa jira gruppii teenya keessaas gruppii biroo karattillee so namni galma ga'u education guddaa qabdu osoo hin ta'in nama gartee disciplinaa fi highly gartee consistency qabu jechuudha so saniifu wanni barannuuf namatti baratutti hin jirru jara keenya wanni barannuuf
ofillee barsiifnee ofillee jirre hawaasallee siisuudha. Saniifuu wanni barannuuf namatti baratu osoo hin ta'in barannee namallee barsiifnee ofillee jijjiiruudha. Yoo namatti barataa jiraatu taate galman geessu naa qabdi. Namatti hoggaan jiru signaalaa fi maarree wannoota garagaraan godha jettee. Saniifuu please sammuu ta'e ofitti himi. Amantaa feetellee qabaadhu, kaayyoo qabaadhu. Maarketa keessatti maarkenni tradingis mira akka jechuun agartee daawwitii jechuudha. Refleksi gooti trading jechuun yoo nama gartee eegnansii qabu ta'e naamani wallaahi galman geessu. Eegnansii irraa guuruu of keessaa guuruu qabda. Tradingin miraadha yookaan daawwitiidha. Si of garsiifti. Hoggaa kaandalli kun laala kaandalli kun hoggaa kana ol ka'ee gabbuu kaandalaa miti siitu jala deemu jira. Saniifuu yes financial freedom markenni freedom barbaannee marketa dhufu we know freedom barbaannee dhufnee bara akkana jechuun like independence ta'uu yookaan full time mana keenya teenyee hojjennee gartee komantii waliin tuqnaa sun hundinuu warra wal beeku madda walaa abuudhaa fi sirkuunis warra wal beekanii dhiisu. So saniifuu wanni dhufneef of jijjiiruudha. Of jijjiiruu kana keessatti waa barannee namallee jijjiiruu barbaanna. Namatti baratuun barbaanna. Maarkenni akka nama ablee karaa qabuuti. Yoo nama muruu barbaaddes ni murtu. Signaalaa fi wannoota garaagaraa jettee. Ammoo galman geessu. Ammoo galma hin geessu. Saniifuu amma ijoollee takka ijoollee teenya Oromollee hedduu jiraniin beekaa afaan Habashaatiin barsiifti. Tartiibaan hojjettus ni jira tan hojjennes ni jira. Ati san laaluun qabdu. Wanni as dhufneef hin Jangan wali kabetin ati garantim jeni kana ofe piti kashi dat katakomna dirgona jeni nasri finna ati dem jeni kana ogam jampo te ganama dale ti ultimalla tese misha ta ka over batu to alu tu jenne mere nasr pilintara fisise ko ma fitanje muda pakane mampisi hadibu yitan sadibu je anu ratibu Nasir itu kalau berita bahasa hati itu berpikir apa kalau ni? Lagi dia berkabar di mana lagi ni? Ayat semua, dia presiden itu kan, enggak tu dia misalnya. Biro afilat juga mati. Indah, biro nanti cili saja. Perintah sana sih. Saniifuu trader gartee namatti baratu osoo hin ta'in jiru baratu ta'e kaayyoon hamte gartee kaayyoo dhiiraa ta'e dhiira qofaatu market trade godha miti dubartiinis sirra jajjabduudhaa beekadhu. So marketa keessatti ani waa lamaan na gargaare tokkoffaa bololaa barumsaa ta'uudha. Nama gartee barumsaaf bololu. Lamada toolsii garaagaraa ofitti laaquu dhabu. Wanni mentor heddurraa baradheef toolsuma takka jabeeffatuudhaaf malee toolsii garaagaraatii miti. Toolsii tanaan osoo hin ta'in bakka takka taa'ee bakka takkitti san gartee galma of geesse jechuudha. Nama tokko akka jedhan hin garree yoo darasaa taatan ni beeytanii darasaan gartee sheeka kanaaf sanirraa qaraatu kam taatire end of the day sa'uma kana laalteeti aannan saa gurraacha haraam jettii bar akkuma namni online kanaa maraatu jiru maali ilmiin taane qaraare kanaa suudhee so ilmiin taane hin qarain maarketa keessatti ilmii takkitii san qabaadhu takkitii san galma geessu osoo deemtuutu ilmiin sun si wallaayu keessaafu faayinaansii keessatti of wallaalta mana keetii miti barsaa daraaraa yeroo hedduu mana kee wallaalta jaa manaa miti of wallaalta
like ijoollee diraa kan nyaattuun beekaa nu biratti if wallaaltee jechuudha. So saniifuu tireedaa gartee tireedaa achi osoo hin ta'in bakkumsaaf gartee barumsaaf of qopheessi end of the day tireedaa tokko taatee nama barsiisu ta'isa nama barsiisuudhaaf garuu kaayyoo ilma namaa qabaatu qabda kaayyoo gartee misgaayiding yoo taate nothing you are zero ija namatti hin banatin ija gartee namaa bani maleedha. I hope wanni arra laalle waa hedduu isin gargaara jeen abdii qaba guyyaa birallee dhufna. So kaayyoon keenya maal jenne wal barsiisu walillee fayyadu malee maal jenne ija hoggaa sii banu fakkeenya amma tireedumaan barsiiseen arge ija hoggaan sii banu ija hawaasa sii banu ittiin jiru akkaatti namallee fayyadu malee. So deemtee koorsii haruma barattee harumaan tana mucaa tokko jira isin milkii affeeksi waan nama zabana kana